Mani mare bakka bu'oota uummataa fi mani maree federeeshinii yaa'ii waloo fi baniinsa yaa'ii dilee jaafaa bara hojii lammaffaa gaggeessaniiru. Saganticha irrattis pirezidaantiin federaalawaa dimookiraatawaa rippaabilika Itoophiyaa Saahilewarq Zawudee kallattii karoora mootummaa kan bara 2015 ka'anii jiru. Miseensonni mana marichaas karoorri ba'e akka galma ga'uu fi ga'ee isaanii kan baatan ta'uu himan. Qaala'insa gabaa tasgabbeessuuf hojii mootummaan hojjetaa jiru jabaatee akkatti fufus gaafataniiru. Hojiiwwan baay'een hojjetamanii kan jiran ta'uusaa fi haa ta'uyyuu garuu ammas xiyyeeffannaa kan barbaadu ta'uusaa keessumaa maayikroo ikoonoomii irratti xiyyeeffannaadhaan hojjetamuu akka qabu warreen galiiwwan gadaanaa qaban irratti immoo diggooman adda addaa godhamee deeggarsi godhamee akkaataa isaan itti fooyya'uu danda'anii fi hojiiwwan misoomaa irratti immoo hojiin guddaan akka hojjetamuu qabu gama misooma ammayyeessuutiin. Keessumaa misooma qonnaa irratti jechuudha hojiiwwan guddaan hojjetamuu akka qabu kallattiiwwan gara fuulduraa irratti ka'anii jiru jechuudha. Karoora bara 2015 keessatti hojiileewwan bara 2014 keessatti jalqaban cimee akka itti fufuu danda'u kallattii akkuma reefu argaa turre kaa'amee jira jechuudha. Isaan kana hir'isuudhaaf hirna guddaa isaa oomisha biyya alaati. Tanaan dura biyyi keenya galchaa turte isa biyya keessaatiin bakka buusuudhaan oomisha dabaluu qulqullinaa fi baay'inaan dabalamee. Qaala'insa gatii biyya keenya keessatti amma mudate kana hir'isuudhaaf hojiileen guddoon akka hojjetamuu danda'aman taasifamee jira. Inni kun immoo oomisha dabaluu qofaanii miti daldaltoota irratti hojiin hubannoo uumamee fi tarkaanfiin immoo barsiisaa ta'e fudhatamuu akkaataa itti qaban achi keessatti egaa qaala'insa jireenyaa kun hir'ina oomishaa qofa osoo hin taane isa jiru san sirnaan gabaatti baasuu dhabuurraa kan kaase yeroo ammaa kana qaala'insa jireenyaa mudateera. Kanaaf hundi keenya tumsineetis irratti hojjechuu akka qabnu. Kana malees nageenyi waan hundaaf bu'uura waan ta'eef filannoo nageenyaa mootummaan baasetti dhimma ba'uun nagaa buusuuf hojjechuun dirqama akka ta'e miseensonni mana barichaa himaniiru. Nageenya kan hundumaaf immoo bu'uura guddaa kan ta'uu danda'u nageenya waarawaa ta'ee biyya keenya keessatti roga hundaan fiduun nurra jiraata. Kana gochuudhaa fi komishiniin araaraa akka biyyaatti hundeeffame kun shoorasaa adda durummaadhaan ba'uun akka sarara jiraatu. Manni maree kunis akkasuma shoorasaa kan ba'uun sarara jiraatu uummattoonni Itoophiyaa hundumtiyyuu hojii komishinii kanaa deeggaruudhaan nageenyi kun akka inni fiixee ba'uu danda'utti hojiin akka sarara jiraatu. Haa ta'uyyuu garuu ammasuu uummanni naannoo isaa eeggachuu irraa kaasee haala haaraa jiru odeeffannoo kennuu irraa kaasee diina cinaa dhaabbachuu odeeffannoo kennuu irraa of eeguudhaan nageenya biyyaa eegsisuu keessatti. Keessumaati warreen amma bakkaa bakkatti sosocho'anii uummata jeequudhaaf socho'an kan kaayyoo isaanii hubatanii deebi'uudhaa danda'uu qabu warri cinaa hiriiranii jiranus uummanni immoo kana beekee hiriiree mootummaa cinaa dhaabbatee qabeenyaanis inni qabu qabeenyaan inni danda'u humnaan inni danda'u beekumsaanis cinaa dhaabbannee waan jiru mootummaa deeggarree nageenya biyyaa bakkatti deebisuun tasgabbeessuun. Murteessaa ta'a maalii fi nageenyi waa hundumaaf bu'uura waan ta'eef jechuudha. Oomisha alaa galuu kan biyya keessaan bakka buusuuf hojii hojjetamaa jiru bara 2015 cimee itti fufuu qabaa jedhaniiru miseensonni mana maree bakka bu'oota uummataa. Lafa bal'aa qabna akka biyya keenyatti waggoottan darban isa kana osoo sirnaan hin fayyadamin oomisha gannaa qofa eeguudhaan bona immoo qonnaan bulaan keenya ishuma ganna qotate saniin bona guutuu itti fayyadamaa ba'a taa'atis ba'amee jechuudha. Asirratti inisheetii fi haarawa. Keessattuu qamadiidhaan wal qabatu akka biyyaatitti wanni amma jalqabame kun isuma kana cimsanii itti fufuudha. Kana gochuudhaaf ammalleen wanni jalqabame gahaadha gaariidha. Galmi isaa garuu iddoo hunda wal ga'uu qaba. Carraa bishaanii bonaa fi ganna qabnutti fayyadamne tokko qonnaan bulaan keenya gurmaa'ee bishaan ganna waan dhiroobu isa kana kuufachuu qaba. Isa ganna kuuse immoo bona itti fayyadamuu akkaataa itti danda'u. Qonnaan bulaa keenya immoo waldaa waldaadhaan gurmeessuudha. Inni guddaan yoo gurmoofne galma barbaanne ga'uu dandeenya. Akka miseensa maree tokkoottis akka mana maree bakka bu'ootaattis akka mana maree federeeshiniittis humni kun humna guddaadha biyya kana keessatti seera baasuudhaan seerri kun hojiirra oolera moo hin oollee jedhee hordofuudhaan deeggaruudhaan to'achuudhaan paawarii guddaa qaba. Aangoo guddaadha kan inni qabu. Kallattiin kun seektara hundumaatti. Lammii keenya sadarkaa hundumatti iyyuu jiru keessatti hojiirraa kan ooluu danda'utti akka miseensa mana maree tokkootti haa ta'u waliigala itti gaafatamummaa akka seektoraatti qabnu irratti hundoofne hojii guddaa hojjechuudhaaf kan nu dandeessisudha.